Sarannya barbaada. Buna barbaada. Buna burcuqqoo buna guddaa kan hin jiraame hojjeta akka danfisee hin kennaaf hin dhugaa yoo lamullee barbaadee kenna. Malee dubartii shiita godhattee asii kush ibidda jalatti kush ixaana ol aarsiti hin jaaladhu hin jaaladhu wallaahi jaaladhu an duruu takkaa buna dhaabee hin beeku hin jaaladhu. Oh my god. Oh my god. Buna dhuguu hin jaaladha garuu taa'anii kasala gubbaa deebi'anii achi hunda qabatanii inni keessummaa fidaa achi ciisaa yookaan qamaa hin ciisaa ashittiin buna dhuma no. Hin jaaladhu. Maagas jiimiin deemu ispoortaaf sanatti limte waa wayiin baradhu muuvii ilaalu yoo buna jala taa'uun jaaladhu. I'm sorry. Isatti iyyuu himeera baay'ee amala kiyyaa kan nama sodaachisu keessaa buna jala taa'uun jaaladhu. Nyaata godhuu waan biraa yaa nyaata hin godha bareechisee godhaa nyaata am sheef garuu buna jala taa'uun jaaladhu. Yes, no. Hello. Yes, no. Yes, no. Yes, no. Ayo. Inni akkanuma kollu. Achii dhuma dubbii ol fuunee gaffuunee torbaanii gaaf tattaarra walii galte. Siinii fi kana ምንድን ነው siinii burcuqqoo jabanaa kana fuunee kazaanaa wayii keessa kennee gaafa torbaanii akka rabbina erga gadi fidee achi lafa darbe waan aarsan kana aarsinee bicaaf laaftisoo. Garuu ani hin jaaladhu. Wallahi mucaan sun maashaallah ilaalchisaati baay'ee dubbachuu danda'e jedhee amtaa miskiina nama faamilii haa ta'e nama kamiin ittiin walii galaa ni taphatanii kubbaa injooyi nama gochuu barbaadudha. Understand itti godhannee akka dhuunfaatti jechuudha sii galee. Inni sawii. Waan akka mataa kootii yoo dubbadhee guyyaadee jedhu waan akka dubbatu kana jechuudha. Daardii kiyyaa miti. Ollaa kiyyayyuu shamarra akkasii jiraattee jennaan waan darbee dhaqees moonatti fakkaata miti. Olluma kiyyayyuu shamarra akkasii jiraattee jennaan. Daardii kiyyaa miti bara. Olluma kiyya shamarra akkasii jiraattee jennaan. Ani mana kiyya keessa saalooniin akka bal'atu barbaada gara na goree dannisaa takkaa baaroo jedha. Asiiniin na jala taa'eetiin waan na gufachiisuuf hin qabu hin jaaladhu siinii karaarra taa'u. Yabanaatis. Maati qarina wayii qabda moo kabaaroo jedhaa ooltumaa baaroo isa wajjin hin jetta malee baaroon kamaa jedhan mana keessatti deemtee dhaqee. Mana keessa waan dalagamu hedduu jira namni gara lafiigaa garas fiigaa tirki milkii akkana karaarra jijjiraatu kanan jaaladhu. Baasa waan Dubaayin keessa waggaa 5 jiraadhe siinii fi jabanaa minamina kan manaan qabu. Ati laali ati amala digdee karaa wayii qabda baguma dhiira hin ta'inati wallaahi summa wallaahi baguma dhiira hin ta'in osoo dhiira taatee jettee jaartii ati fuutura uumatu ishii tabaaree jedhee jedhee akkana taqaayyaa kan si galee. Dhiira ta'e jaartii bareeda fuudha. I mean bakka jaartii sun jettee birreeffattee buna jala ooltumaan naagooti yaa fi jiruu wayii haa jiraattu gadi baatee waa haa barattu waan haaraa wayiitiin haa galtu. Maa buna jala ta'a buna jalatti dubbii fixummaa hin fooyya'u. Okay, walaloonni kun tokkummaa irratti kan hundaa'edha. Koottaa jedha. Caba walii suphinaa wal eelchuu haala gannu jibba sanyummaaf aaloo walitti oofuu haa dhiisnu jaalalaan haa tokkoomnu salphina of haa baasnu walajjeesuun nun falu badiin eenyuufuu hin tolu walii yaaduun hafee wal dhibuun nu miidhe dambaliin jibbiinsaa warra harkaa nu godhe wal nu ficcisiisee sanyiin nu qoqqoode kutaaf gandaan cinnee seenaatu nu bade ilmaan abbaa tokko kutaadhaan wal jibbe otoo hangafti boo'u utusuutu sirbee amantaa fi kutaan yaadaan gargar cabee duudhaa sirna gadaan sabni araara dhabee aaloodhaaf hiriiree jibbaaf raayyaa taanee shira diinaa baannee ofiin wal gorraane boo'ichi haadholii miidhaan daa'immanii numaan numa ciruun wal cirree waliin dhumuun ofiin wal mancaasu kaayyoo diinaaf ooluun eenyu haa gammaduu fi Oromoon wal fixuun eenyu haa gammaduu fi Oromoon wal fixuun lammii koo maraan martoo haa baanu jigiin waliin qoonnu seenaa waloo malee baaqeen nun madaalu abadan Oromoo kottaa tokko haa taanu jedha. Bari tokkummaadhaa fi waan tokkummaa waan jaalalaatiin jechuudha hojiin hojjetamaa ture jedhee. Nuti komanda seenee dhugaa dubbachuu yoo ta'e jechuudha. Kaleessa jechuun gara uummachaa jirra malee jechuudha. Waa baay'ee jechuudha akka haadha jechuudha daa'ima harma osoo hoosiftu irraa kutte beekta miti dhimbochi daa'imni. Kanaaf namoonni jechuudha walaloo keessa baranii jiran dhimboo adii waan ta'eef hojii kanatti deebi. Yoo barnoonni biizii siin gooneen alatti yeroo qabdutti fayyadamii fi yeroo tokko yookaan karaa yuutuubii yookaan karaa feesbuukaa yookaan immoo karaa tiiktookii dhuftee waan akkanaa kan yeroo tokko dhuftee xiqqoo sooruu qabda. Nutti tola waan ta'eef namoota hedduu gammadaa jiru naannoo koomantii jalatti. Waaw baay'ee gaariidha. Iddoo galattuun seenu akkana jedhaa jiru jechuudha giiftii jechaa jiru sii galee. Kanaafuu jechuudha
Nusitti amma sitti arra jira dhiifama nu gaafachuu qabdi akka seeraatti ta'ee jedhee jechuudha. Dhiifama Oromoo. Walaloodhaan hin Haala Aye, walaloodhaan dhiifama gaafachaa. har'a miti. walaloodhaan dhiifama gaafachuu barraa walaloon akka irratti salphataa obsaan barwaa'ee walaloo deemu kanaaf akkas jedha inni biirma barreessa Gurbaa tokko nama nama balleesse bar. Waan dubbatuun isaa yoo barbaade akka maamiluutti dubbataa yoo barbaade immoo akka walalootti dubbata. Nama wayitoo asii komantii irraa walala balleessa. walaloon akka hin jiru dubbachuu dhiifama naa godhi malee jechootun bichi mana rukuteedhaaf ana nan gammachiisu dubbachuu walaloo jechuun walaloo itti yaadamee barreessitee kaatee bardeebitee dubbiftee yeroo jettu konseptii adda barsuu barbaadu waliin fudhatu yoo ta'e irra deebitee ripilees godhatee teekstii barreessite san jira sii galee akkasitti yoo ta'edha waan itti yaadamee hojjetametu itti yaadee akka sammuu kee keessa seenuu jechisa. Inni kuni unfortunately waan afaan gara sitti dhufe malee hedduu sammuu kee biisii gootee waan sii galee kanaafuu walaloon isiitti cinqamanii dubbisantu naaf ta'a jechuu barbaade. Koin arbita gaaf tokko mata duree barbaadde kennitaafi challenge gootaanii ogummaa difeensi godhu immoo argita waan fedhan iyyuu ta'u. Abbaasaa barbeetta maqaalee si dheera. Inaatti isa amma itti dubbatte kanaaf immoo akka itti aanuusi.